jaalallaan beeksisti. Beeksisti wallaahi hiika qabdi. Ajaa'iba. Mana rakaan laalteetti. Beetee jirta akkam kolleessii guddeegaa. Wallaahi beekaa nama ana bakka itti ilaalu jirtu ta'e goggootu ilaalu jirta. Daalla. Ana goggootu ilaalu jirte kulleen wallaahi kullee. Nin beekare. Haa gaafii itti warda nama akka fedhe isa. Amma kullee teenyaatiin tun mee dhiira akkam jaalattamee fakkeenya. Wallaahi itti nama fadhu sanii fakkeenyaaf biyya guutuu fedhan sheekotii fa'aa wallaahi laazim ta qabeenyas qabdu ta ispoortiillee dalaydu ta shittollee dibattu ta urgootu ta hijaaba kana akkana haga fuulatti uffadhee niximaa kana uffadhee jala deemuu fadha wallaahi. Sheekotii. Wallaahi sheekotii jaartii akkasiin harka qabatee akkasitti deemu saniin fedha wallaahi. Huccuu wal fakkaatti fa'aa jennee. Waan addaati gaa. Duuba sheekotiin kun akka misilaa sheekotii yaala feetamoo sheekotii xawwaa feeta? Waa sheekotii jaalala beektaa fuutee kana faashan namootee duuba kanaaf dhugattee kana dhugattaa jaalala mana keessa sirrii beektu akka kana jirtiin akka rabbiin geessan akka rasuulli Aishaa guddaa ture san godhu saniin fadha wallaahi. Yaa rabbii xiyyaa ajaa'iba akkam jara keenya akkam jettanis iyyoo. Wallaahi saniin fadha akka rasuulaatti nama jaalatu hin fadha. Duba takkanaatu Oromoo keessa jirti kullee. Tanan jaabar. Mee kullee namni dubbisanii kun fooloo maanan goone maa jala jedhanii tattaan. Si godha nabshiri. Wal jijjiirta. Mee fooloo godha harta akka baadhaati duraa qubatee fooloo godha lubbuu. Dhugaa jettee jedhanii ani immoo gaa dhiiran akka fadhu fuudhee keenya. Ani dhiira sheekan fadhu dhuguman si himaa. An bakka dhiira akkanumatti xiqqishoo gaa ibaadaa rabbiitis haa qabaatu inni imaana haa qabaatu. Ispoortiillee dalagu. Ispoortii adala. Hai, awwain dari bedur tokko kuulee shamarri maallaqa filatu eegaltee zabana ni jijjiirtanii si? Mee dhaabbatu wardaan ni beekti haa itti fafarda. Ani jechuun ani ammaan tana maallaqa jaalalaa fi maallaqni wal adda beekta. Amma yeroo ammaa kanarratti dhiirtii jaalala beektu maallaqa hin qabdu. Ta jaalala hin beekne maallaqa ni qabdi. Saniifuu amma kan maallaqa kana waan hin harkee beekuuf jecha rakkoo maallaqaan ittiin jiru jechuudha. Rakkoo jaalalaan na jira. Amma maafiyaa dhibbaa iddamaa qofaatu maallaqa qaba jambo. Eessa maafiyaa dhibbaa iddama jechuun maal? Ya bora raga assalamu alaikum. Kule kana bara kuma nama bidami kasi jadi di ma. Tigreetu maallaqa qaba Tigreetti heeruun waliin jedhi beektaa qoqoosadha. Okay. Maali kabbala isa kiyya dhuga. Kule kana bara kuma nama bidami kasi jadi di ma. Angka yona ga alhamdulillah rabbi ni kirese kana ga hakadil juf male. Abo sheekha. Waan magaarii na waafi. Isheen Waan magaarin si hawa inshallah yoo rabbi ni laana fi lesin goone nama gaarii nama ana caalu si fabusu angaru ofigan si hawa. Amin kabbala isa kiyya di sheekha. 50-50 da. Mees bee fuula haqee 15 akka irra jirtu laala. Maali goota? 15 irra barbaadu jiru. Yoo dubbatu baate hoo? Alaa nama waa beeku tokko nin beeka nama fuula nama imaana qabu nin beeka fuula nama gartee 15 fi rubuu irraa hin qabne nin beeka. La hawla wala quwwata illa billah. Ati murtii dabsuuf deemta murtiin dabsinaa hoo? Dabsu wallaahi ati ijoollee jimmaa teeti. Viidiyoon as ba'e viidiyoon si ilaaltu as ba'e si ilaallan billee. Maal bara kuma digdamaa kaastee na beekti garuu hoggaa. Na beekti. Sibiilee hojjechaa jirti ishii. Hoggaa girreessa jennu san. Viidiyoon as ba'e. Yeroo as ba'u deema. Wardaayee baay'ee bareeddee. Wardaan bareedu. Bareeddee jechuun ishee noo qaalimaan akkasiin fuula ijoo jala heddummaa ta'e akkam koollee akkami. Wallaahi mana kiyya kun nasiiba qaba abdaa ta'e biraan rabbi si ajaaru. Mee jaarsii viidiyoo haa baratanii haawlaan agaree. Ati sheekan wallisaafa feeta wallisaan fana jala dhufu gaane. Wallaahi wardaayee wallisaafa feeta sila rabbi si kan. Wallisaa feeta akka bibbeete akka wal artistii fadhu. Wallaahi artistii feetaame. Ani artistii hin fadhu. Wallaahi. Wallaahi hin fadhu. Artistoonni saayibotan qiyyaan.
bakka garagaraa illee wallisaan fedhu wallisaa osoo akkanatti dachii irra daabanaaf hin fedhu wallisaan. Artistiin bakka hedduu si cinqabeeta. Artistii jaalachuun artistii fi feemasa jaalachuun hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Achuma eelaa kana katti. Warreeti. Ani artistii jaaladha. Nama kanarratti jalatti malee. Waardiyyaati nama magaala moo diimaa feetaree ofii? An nama magaalaan fadha diimaan jaaladhu. Nama magaala jaaladha. Yaa Rabbi eessa jirta laata yaa Rabbi jimaa Ani taate. dhiira magaala jaaladha. Mammaraachee wal se'an. Warta gurbara kana rakkubsees beejeen kaa. Viidiyoo bana dure. Bari ani gurraacha siif hin ta'u dhiisi kalaas. Sila maal taatee? Keessaanas si dubbisa chaaw. Keessaan mana dubbista adumarra wal jana jannaas bayre. An keessaan nama jalaan dubbaddu. An keessaan si jalaan dubbaddu eebate gaa. Maal fayyada kaisaa shaqarummaan dandeenyu baleessa qiyya. Wallaa shaqarummaan dandeenyu. الحرب يجي قربان ايه والله كرهتي هاي هاقله كافي مال كم دبل زغي تفهمين ايه والله كريجي Wardaan jaalate Bakka aqalsi jaaladha ishee kun naatee jira. Mee viidiyoo bana dure si laalladha. Ati na harkite wani ceer kere. هاقله بيتو wardaa teenya viidiyoo laazima. Viidiyoon laazima gaa'ee viidiyoon dirqama gaayaa mucaas laaluun qabaa himree. Wardaa ati nama akkamii feetasii? Ani nama magaala nama baqaa jechuun diimaa hin jaaladhu. Nama magaala jaaladhaan. Diimaa akkasii sanii. Waa bakka viidiyootti banata sanii qoqa ayyee banadhe. Bakkoon koo weeruu kan jiraatullee. يا ولد انا ما قال غير انا ما دي فكره انا فر والله عندي قديمته مالي انا ما ati magaala ree sanii fi ati magaalaan ati dirqama dhiira. Wardaa malaaxaan feetaa dhiira malaaxaa qabu. Dhiira malaaxaa qabu. Nin fadhee. Bakkoon qabu. Bakka ani banadhe gastaana. مالك بدور كذا جنما Achi jihaati qoqqabdi. Obji. Ni kharji. Garam bilbiliin hin dhabu. Borcee qabdaa san? روزه والله Kolleedhaan. Laala amma Mee kun dhaabbaddu. Amma laagana nyaattee siree gubbaa baatee ciisaa jirtaa? بورجي انا قلت لازم ابر تنا دريني الرابوس اني مال تاتي ورده Ullee mucaan بام بريده bareeda. انا قرتو قاعدين قبل ارجع وقاته وقاته Isa gaafatu Wardaan olee fooloo naa deebise maali na fooloo naa deebise. Feemasa keessaa namni fooloo tiyya naan deebise suma naaf qofaa qaba. booloo nan goone yoo Sanuu nama godheetiin namarraa kaasaan. Laalee yoo namni naan deebise nan kaasa namarraa. Oggusa difaan sirraa kaasa si godhee naa deebisu diddee siif caaltu amaan bar qofa. tiktok yoo kun haarawaa guddaan irraa gubatee. Wallaahi. Wallaahi kan miiliyoonaan irraa gubatee mi? مليون سنة صورته الله غافر والله بر دفتي قدك انا ميته budaan nyaatan ka. على كيف ده ما يعلو اصلا كيف ده يلا ما نتي فلت والله اجندا قدر بك انا بكيت تكاسيش كركر والله Uniti Oromiyaa atillee naa deebisi warra yuutuubiidha. Wardaasi godhuu jaadhu goomsaan. Goomsaan goomsaa. Tiktaakii kan keessan banna wardaa naatu abaare gaaf takka namni achi jalaa biloo kana godhe. Wallaahi ji. Wallaa fayyumaa nagaa biloo kana godhe. Yaa wanta akkas hin garre wallaahi. Anu? Anumaa taa'ee sanuu taaptaap si godhu jiru biloo kana godhan aaree achumaan gaafsi. Wallaahi amma si deebisee miree fooloo kuma isin hundaafuu deebisee. Guyyaa jalqabatti dhuftuun kana fooloo si godhe garuu. Baga na goote wallaahi kun isin hundaafuu deebisee jira.
warrees keessa jirta yoo fooloo nan gosa namni 700 jirta. Lammaffaa ammaa sirkini jee namni ati dinqisiifattu eenyu jee alayhi salaami nabii isaa eenyu jettee gaafatte tiyyaan eenyu jettee gaafatte eenyu jettee gaafatte isma ina dhageeffadhu haasoo asirreeffadhu ree obboleettii gubbaa gadi waniin nan haasa'ini jechuu barbaade aboo ani atti gammachiisuuf hin haasa'u dhageeffadhu Samee muciyoon haasawitee abditu moot godhadhaati irraa callisa. Gaafii teessin qabadhaati. mar ani nama gammachiisuuf hin haasa'u waan na fakkaatee haasa'u obboleessoo dhageeffadhaa. Ani ilaalchi guddaan Hamzaa irraa hubadde yoo karaa Hamzaa taate waan isinitti hima abulamaa sadi addaan hin jiru naaf Hamzaan obboleeyyan yoo barbaachisaa taate isinitti hima. Laakiin ammoo karaa islaamummaatti nu zanneessee jira jechuu barbaadeetti. Mee maal Obboleessa xiyyaatti qinaan hin dhaabbadha garuu islaamummaa keessatti dhaabbadhu. Anam nuti ilaalcha Hamzaan feenu garuu maal irratti waan jota akka nuti irra dhaabbachuu feena malee Hamzaan wajjichisaa sirrii miti. Ati sirrii waan irraan ta'e sanatti himiidha walitti qabiyaada kan gaddan facaasani kanaaf kana balleessa badii isaanii beektamoo guutumatti waan inni dogoggora jee nama warra murteessee jibbiti tana gaafiin tiyyaan. Laa wallahi ani akka nama tokkotti ni jaaladhanii kabajanii obboleessa kiyya wanni inni guddoon dalagee islaamummaa irratti roga hanga hin qabne yakka dalageedhaan osoo jecha namaatiif gocha namaan ta'in isaanoo maali yoo jettanii Takkatti was gaafadhu toobni kuni tooba akka biyya rabaa jirtaami. Toobni kun shari'aa islaamaa keessatti dirqama takka uffadhaa dirqama hijaaba rabbiin tooba kan uffachuu nama jirra hayattee yaaddaame ati keessa mooteetitti loojikiin haasofna. Aadaa islaamaa ibsamu islaamaa miti toobni gama tokkotti islaamummaa ibsee Islaamummaan ibsu maalish islaamummaan ibsu kan hin jedhin islaamummaan uffata sababaan isaniin jaa sababaan isaniif Kulle si waan nama wal keessa dadhabu wajji wanni nu gootaniisi maal taatee obboleettitti jira hin jiru akkana bazabazaa nutti haasa'eerra yoo haasoo itti wooma jiru nutti haasa'e huccuun akkamitti. Aboo ani si gammachiisuuf hin haasa'u ati dhageeffadhaa haasama diyaaspooraan kun maal taatan si? Gammachiisuu fi miti takkitti gammachiisuuf osoo hin ta'in waan takka ogguu dubbattu qabatamaan ragaan fakkeenyaaf bakka agartee yookiin shari'aan dhiirti tooboo uffachuun yaani dhalaan uffata guutuu uffachuun waanuma jiru garuu qabattee dirqama hin goone choice filannoo keeti yoo feete uffachuu dandeesse yoo feete dhiisuu dandeesse. Hijaabni dhalaadhaaf dirqama. Amma kulliilaan dhageeffadhu Hamzaan Habaashiidha dirree beetiin saniin jaa. Habaashii sunnaa salafiyyaa hundisiitu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah kiraa Taan hundinuu garaagarummaan qabdu. Habaashii haa ta'u kaafira foon isaa murqabdu laal sitti immoo kaafira gartee rabbi kafare san haqa isaa murtee fi wajji jiraachuu qabdu. Obboleetti haqa namaa muruun amantii waliin nama fiddu. Hamzaan dogoggora qaba jedhu anamma Hamzaa wanni irraa jibbeen qaba. Wanni irraa jibbee hijaabaa ol beekumsani qaba jee yaaduu fi jijjiirra isaa kanaan na aarse malee taamantii annan galtu akka fedhetti Osoo Qur'aana wajji Anu guyyaa meeqa Qur'aana daddaakee wanni godhe Hamzaan. Asike? Qur'aana guyyaa meeqa daakee Hamzaan osoo innaan hin beeka jiru keessa. Asike maaliidha? Wajji qaraanu. Asike kan nyaagamu. So kanaaf rakkoon irraa nuti rakkoo biraa hin qabnu. Inni immoo nin beekaa an nama beekumsa qabu ufiin jaa yeroo hunda. So wanni kuni sirrii miti janna malee waan biraati miti rakkoo irraa hin qabnu miti. Bakka tan irraa jibbe mamma nama horii kanaaf yaada tokko qabna. Assalamu alaikum. Ya, mana ramu? Asike karena mulut dong. Bagani mulatin ya. Allahu Akbar. Ega. Ati kau kisah radio kan? Ya, mari lagi itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenne akka waan sadarkaan isaa gabbuu laala gaafa TikTok seene ammoo silaalamni bunnaa beetii shabaabna kan jiraate achi dhaqee gorsee rabbiin rahmata godhuufi mala maal ta'e sheeku Laala lekka jirta amma fakkeenyaaf amma naaf ati ma naasni beekta anillee siin beeka akka obboleetii yaada akkatti dhageeffadhu ma sheekkotiin isheen gartee jirus ni jira an gartee bakka sana jirus ni jira
wanni gartee silaatee telekiidha ji asii gartee nama gorsanii gartee waan takka gartee rabbumaatu subhaanahu wa ta'aala wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin je yaa nabi Allah yaadachiisuun kan kee kun gartee qalbii rabbitti amantanii fayyadaa je kabee kuni yaadata kan bee ni barataa beek sullikkiidha ammoo namtu gartee qabatti as bee an akkana jee maqaa moggaafatee islaaminaa irraa gartee kanumaan beeni haasa'uun rakkoo guddoodha jechuudha maaliif jennaan qomaan akka jaan alilmu salaasatu ashbaarin jaan علمين تنقرتي قطع سدي وغوتا كو سدي جان من دخل في الشغل الأول تكبر فكأنه عالما نعمل قرتي علمي سير راجع تركوا في لا مواتكو بره بونه بقول دي ساكا وان قرتي عالم بيخا تكتي بلا لاجان ومن دخل قرتي في الشغل الثالث نعمل قرتي قطع لما فات علمي راسينه تواضع واتكو بكبا جان آخر ما علمي سنكبو واتكو بكبا ومن دخل قرتي في الشغل الثالث namni gartee kutaa dadhabbaas seene tawaada if qaqqabeeti fakkaalam jaalam akka nama gartee waan takka illee hin beekne deemaa jaan wanni gartee fakkeenyaaf kan gartee jecha tokko gartee hin beekne waan gartee silaa labsii hin beekne himaniif dogoggora gartee fakkeenyaaf gartee ilmii irraa gartee ilmii waa xiqqoo qabaachuu asitti gartee imaamu Shaafii rahimahullahu ta'ala ramata waasi'aan uumee jira jechuudha akkasumatti immaas maal jaan gartee ajoonni gartee arabaa gisee waan gisee maakan alinda maal jaan weelkaan wooma gartee isa keessa jiru gartee fakkaataa jaan tanaaf namni gartee islaaminaa irraa gartee islaaminaan beene islaaminaa karantaa itti oofaa rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aala islaaminaa gartee isii gartee rabbiin faarsee islaaminaan